Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa kabajamtoota jaalatamtoota ilmaan Oromoo. Akkam nagaa jirtanii? Nageenyi koo ka irraa madde hunda keessan bakka jirtanii isin alaka. Jirtanii miti, hedduu takka isinirraa badee jira. Sababni haala jireenyaati. Jiruun addunyaa osoo asii ol qabdu asiin gara kaaniin sarkaa dhumuutti. Kanuma kana badee jira. Inna kanaafuu obboleeyyan kiyya, warroonni dhiiraa, warroonni shamaraa, kan na jaalatanii fi kan na jibbitanillee, nageenyi kiyya bakka jirtan hunda keessa isin haa qabu jecha. Kana taasisa waan tokko isin jechuu barbaada. Tasa ta'ee, dhiiras ta'ee shamaras ta'ee, osoo beeku ta'ee osoo hin beekne ta'ee, hunda keessanuu yoo isin mufachiisee jiraate dhiifama. Sababni isaa ani yuutuubii koo dhiisee jira. Yuutuubii koo gurguree jira, namaaf kennee jira. Kanaafuu viidiyoo kana isinii maxxansee ana jireenyaa fi yuutuubii walirra naa deemaa waan hin jirreef, warroonni na aartanii yoo jiraatan akka dhiifama obbolummaa isiniin jedha. Kanaafuu yoo karaa argadde akkaawuntii biraatiin si hordofuu hin danda'a. Hundi keessanuu viidiyoo kana ishee ergataa, warra na jaalattanii fi warri na jibbitanillee viidiyoo kana akka dhageessanii kabajaadhaan isin gaafadha. Hedduu takka isin jaaladha, hedduu takka isin kabaja. Waan isin jedhu hin beeku, yoo jireenyatu wal bira deemaa jiru. Waa hedduu hedduun harka oollee jira. Gara kaaniin viidiyoon keessa na ilaalamaa jiru, yuutuubis waan takka irraan argine. Inni kanaafuu waan akkanaati yuutuubii kiyya gurguradhee jira. Kanatti muufattanillee firri kiyyallee diinni kiyyallee nagaa fi rahmanni rabbii si wajji haa jiraatu. Hedduu takka isin jaaladha, naa jiraadha, galatoomaa.